Qabanii an adda, wallaahi yoon jiruu jiraachuu baadhin hin du'a. Wallaahi laazim waa tokko tokko hin qabu. Kun duuti laftin sii dha'u. An garuu har'a an gargaaramuu baadhus, atis riskii kee jiraata, anis riskii koon jiraadha. Garuu bakka namaas nan ga'a, amma namaas nan ga'a, insha Allah. Waa akkanatti nafti numa jijjiiramti. Galatooma, warri bukkee koo dhaabbattanis, warri naan jechaa jirtan. Atilleen galatoomi. Atilleen galata qabdaa beeki. Ka isaan kana dhageessee kalee gizee akkas jirtu. Aslii koo, Mubaarak koo jettee nu as deebitee, isaan waan siin jaan dhageessee, akkasi kara nu deebitee dhageessee dhaabuun keessanuu atiis galata qabda, obboleessa kiyya. Atilleen galata qabda, laakiin waan namni siin jiru amma booda nama si qaqqabuu dhufa, namaaf gadi hin qabamin, if dura deemi. Takalee san achi garagaltee nama if dura deemte. Tolee? Nama waan dabreef duuba garagalee ilaaluun tahin, nama if dura deemee wahuma bareedduu barbaadu tahi. Jabaadhu, si wajji jirraa. Si dubbifnaa, wal quba qabaannaa, abshir. Galatoomi atillee, wallaahi hedduun si galatoonfadhaan. Akkasitti deebitee aslii koo gizee ati jettee nuu deebite hedduun gammade, nin boo'e, garaan na boo'e kalee. Beektaa, namni kun nama dhalatte qofaa fi miti, nama kana beektee fi miti, ilma namummaa jira. Saniifuu hedduu garaa na nyaatte kalee guusi arku akkumaan seenettiin arkee. Rabbiin keenya nuuf si deebisee, dhuftu malees namarraan baatu dhiiraati. Akkas taateefis dhiirummaa si godhe, rakkoo si godhe humaan qabu. Nama jiruu rakkata, nama jiruu gammada, ka jiruu booya, ka jiruu kofla, ka jiruu nyaatee dhugalaa. Jiruun tun waa hedduuf keessaa qabdi. Arra san keessa dabarte sababa tahee jira. Nu hunda kanaanuu wal si barsiistee, sagalee wal nu dhageessiste. Ati akkas ta'uu kee kalee waa hundinuu kheyrii keessa jira. Kheyrii saniif ati irra bakka tana jirta. Kun asliin keenya si wajji jira. Oromoon hundi si bira dhaabbattee jirti. Hedduu atilleen galatoomi aslii, atiis galatoomi, Mubaarakilleen haa galatoomu, Oromoon hundinuu haa galatoomtu. Wallaahi hedduu galatoomi, obboleessa kiyya. Abshir jii, si wajji jirra. Mataa gadi hin qabinii, mataa ol qabi. Ammarraa jalqabi. Ammarraa jalqabi, mataa kee ol qabi. Ammumaahu mataa kee qaqqabdeen deemin, olii akkasin laal, diriirii dhaabbadhu. Dhiirummaa agarsiisi. Dhiirti taphaa miti beeki. Dhiira jechuun bar leencaa. Dhiira jechuun Rabbi leenca godhee si uume abbaa. Dhiira jechuun dhiirti kabaja qabdi, bakka qabdi. Morma ol qabii deemi. Miskiinummaa mataa nama qaqqabuu hin qabdu. Miskiinummaa jira, qabeenyi ni dhufa, ni deema. Morma ol qabi, morma kee amma booda gadi hin jiin, ol jii dhaabbu, nama bareedaa xiqqaa kanaati. Ganaa futureri keessi dura dhaan akkana bal'atee jira. Rabbiin riskii isaa qaba. Fayyaa isaa qaba. Dhabeenya isaa qaba. Qabeenya isaa qaba. Wanni anarras gargaaru deemuun kiyyaa miti beeke, ka Rabbiiti. Wallaahi rifaatuun kaleen anaana dhukkubee ciistu si arkuun kiyya rifaatuun lafaa na utaalsisteetiin hedduu garaa na nyaatte. Alhamdulillah, anis wooma akka qilleensuma jijjiiramu kana. Akkuma Dokteera Asliinis Mubaarakis kaleessaa hin deebitaa, yoo deebite si gargaarraa, si gargaarsinna, achi keessatti akka si gargaarsinnu hin qabnu, galattee sochoosus hin qabnu, ni deebitaa jennaan, eeyyee ni deebi'e jedhee agadarra du'aa makiinaadhaan dhufee namni takka Dirdaadhaa kaasee anaatu xiyyaaratti tikkeetti sii kuteen jedha, dhaqii fudhunaan jedhee, kun tikkeetti naa kutee, tikkeetti xiyyaara naa kutee, Dirdaadhaa hanga boodee Finfinneetti tikkeettiidhaan dhufee. Alhamdulillah. Xiyyaaraan takkaa taa'ee hin beeyneewu na teessise. Harka kiyyaan hin kunne, wallaahi kan Rabbiin beeku, obboleessa kiyya kan Rabbiin Online qofti beeku. irratti arganii moo? Eda online irratti na argee, eessaan na dubbise, Dubaayin jiraata. Tikkeettii naa kutee, inni ijoollee Dirra Dawaati. Dhaqee tikkeettiin kutamee, bilbila kiyya qajetaa naa dawwalanii naa zabanii jennaan, maal jarana jedhee makiinaa keessan jira, kaasuu dhiisee hoggaan deemee dhaqee Dirdaa ga'u nu hoggaan kaasu, tikkeettiin si kutamee jira, deemi naan jedhan. Hoggaan deemu tikkeettiin naa kutamee jira. Akkasittiin. Alhamdulillah. Ol morma kee ol qabi. Amma booda morma gadi hin qabin, hin boo'inis. Abshir, abshir, Hin boo'in tulii. Ati amma warri sitti barreessu akkanumaani galata dhaba. Ane nuti an ummata Oromoo kana hin beeka, gara laafummaa isaanillee hin beeka. Yeroo sagalee namaa ta'ullee hin beeka. Hin gargaaramta ati, jabaadhu, mooraalii godhadhu, jireenya kee fuula irratti focus godhi. Ati yoo jiraatte haadha abbaa kee ka gaafa jiran kaddamataa turte, akiraatti illee du'aayii gootee fi sadaqatul jaariyaa akka deemaniif goota waan ta'eef, waan takka hin yaadini, hin yaadin. Waan takka osoo mortu koorhoora jedha. Osoo ijoolleen kun waan maa gargaartan jedhee duriyya jedhee sitti aadu, ati isaanii ol taata wallahi. Oma takka hin yaadin. Inshallah. Anis abdiin kiyya kana jecha wallahi. Namaatti mataa kee Garuu qabatu. Kana hunda keessa asli namni obboleessa naa ta'u yookaan obboleettii naa ta'u takkaan nabu. Wallahi garuu ittiin dhuguuf, ittiin qamuuf, ittiin nyaachuuf, ittiin shubbisuuf jedhanii warri dubbataa jiran, inshallah. Ufaatiin kiyya kun ol ka'uu taatee argamuu dandeessi yoo Rabbi jedhee. Oma Inshallah. takka rakkoon hin jiru. Warri ittiin dhuguu fi ittiin nyaatuu fi jedhu isaan haa qabatan mallaqa ofii. Warri obboleessa keenya, mucaan kun mallaqaaf jecha of hin ajjeesin, ittiin dhagayamin, hin gaddin, haadhaaf abbaa dhabee, mallaqa dhabee hin rakkatin jedhu si haa kennu, no problem. Oma rakkoon qabu sun. Ka akkasitti yaadu si arrabsuu dhiisee mallaqa ofii haa jabeeffatu. Dirqamaanii miti. Amma xiqqoo bar fayyaa guutuu qabda bar. Humna qabda bar. Gassi dhaabuutu barbaachise. Warri gassi dhaabuu barbaade, boru bakka gaarii akka ati geettu hawwii qabu qofti si gargaara jechuudha. Dirqama waajibaayyuu miti. Dirqama bakka Oromummatti namni barbaade $50, 100, 5,000, 1,000, 10,000 si gargaara. Ati immootu morkattee warra ammasitti duulu kana argitee mataa isaanii ol taatee argamuudhaaf jabaattee hojjettaa jechuudha. Xiqqooma amma argatte kana. Almost amma haga ammasitti yaa'u ijoolleen hiriyoota kiyyaama baatii fi Abrashiid yoo si ergan, qaama waadaa seenanii wajji gizee qaama waadaa san kun si bira gahe, anjala si ergisiisa, akka bakka tokko si gahu si godha. Ati yoo xiqqaate waan kooksi xiqqoo wayiitiin banattu argatteerta, fayyaa qabda, wanni isaan gabbartuuf tokko hin jiru allaqee. Warri anjala Mana jimaa siluma jimaa dalagaa isin waan beekuuf jimaa kiyya banadhaa, san booda insha Allah hojii kiyya ni hojjedhaa. Warri anjalatti waadaa ta'e kan dubbatin baay'ee jira. Kaasirraan si ilaalaa ture, haga ammaatitti nama 14,000tu nu ilaalaa ture. Nama 14,000 kana keessa ka akka waan inni niyyate namni dhaga'u hin barbaanne meeqa kamtu jira kadhoo isaan si gargaaru. Ati yoo dhiira kutattu taate ራስን በቅርብ ጊዜ ትለውጣለህ። Waggaa kana baatii 5 6 booda ati nama gargaaru malee nama harka namaa eeguu miti jechuudha. Yoo dhiira taate. Si galee kutannoon barbaachisaadha immoo. Maallaqni qofti tuulamee miliyoona yoo sitti kenna, yoo ati dalagaa hin beekne, yoo ati karoora hin qabaanne, waan si godhu hin qabu. Si galee. An akka atleetitti yoo barbaadde even dalagaa kee dalagataa, akkaataa itti onlaayinii irratti shaqqalattu, karaa itti YouTubera minaamin ta'an, akkaataa itti viidiyoo garaagaraa edit godhan, idea uummanni barbaadu si galee karaarra si kaa argitee mi hangillee namaa barreessan, akka famousota kaanii nama namatti boonuu miti, nama namatti dhiyaatu. Viidiyoon akkamitti akka hojjetamu, hordoftoota gurguddaa karaa YouTubeiitiin akkamitti akka horatan, isa asirratti yeroo tap tap naa godha jette kadhattu ka kennuu hin dandeenye kadhattu namaan jedhu kana miti. YouTubera guddaa taate akka ati nama gargaarsa gaafatu miti, nama gargaartu si gargaaran tole. Inshallah. Abdiin qabaa biyyaanis. Jabaadhu, karaa kanaan si gargaarra. Waan amma obboleewwan keetii niyyatan kanaan suuqii wayii banadhu, dalagaa beeytu banadhu, si galee karaa onlaayiniitiin mootu karaa YouTubeiitiin akka ati jabaatteetiin accountii guddoo hordoftoota baay'ee horattee galii mataa keetii ittiin argattu. Asli Ka Googleii akkuma har'a naaf kadhatte kana, akkuma har'a naaf kadhataa jirtu kana namaaf kadhachuun, nama maallaqa namaa qisaasu tokkoof waa kadhachuun yookaan immoo kadhata'aafi jechuun ni ulfaata. Fuula namaa dhaabbattee naaf kadhataa jirti. Akkaan ati immoo itti boontuun gochuudhaaf abdiin qaba inshaallah Rabbirraa. Ka'atis itti boontee uummanni na cinaa dhaabbatu kunis warra na qeeqaa ture sana deebi'ee dubbatu anis abdiin qaba inshaallah. Abshir. Faayoo tiyya galatoon. Abshir, abshir. Oma takka hin yaadin. Oma hin yaadin. Wallah oma hin yaadin. Rabbi si waliin jira. Hin jabaatta. Si waliin jira nutillee. Waa hundaa si waliin jira. Oma takka oma hin yaadin. Oma warri anarra famousiidha jedhee sitti boones, warri anarra maallaqa qaba jedhee sitti boones. Humni ka Rabbiiti. Waa takka homaa rakkoon takka hin jiru wallah. ሶስተኛ ደግሞ ማለት ነው እንቁላል በሚጥሚጣ በጥብጣችሁ ተቀቡልኝ። ሳር እበላለሁ። ሳር ብላ ጅብ የሆድ ነገር አይሆንልህም። አሁን እንደው አትታጠብም። Okay, she need let me eat ሳር። ቆይ መጣ። በጣም ነው የማመሰግነው። በጣም you guys በጣም ነው የምትለዩት። ወላሂ respect። Thank you guys. በጣም ነው የማመሰግነው። ዘካሪያስ ፋኖ፣ አዚቲ፣ ጆሲ በጣም ነው የማመሰግነው። በጣም ማለት ነው። አላህ ያክብርልኝ ሁላችሁንም በጣም አመሰግናለሁ። እሺ guys, thank you። ይሄን አሳማ ያው ሳር ሊበላ ነው። ይሄን አሳማ tap tap ስታረጉ ነበራችሁ የኔ family ዎች በጣም ነው የማመሰግነው። አላህ ያክብራችሁ። በስነ ስርዓት ብለው ያው አዎ ብለው ምንም አትቆነጣጠር። ካሜራ ላይ ባትሆን ትበላው ነበር ብለው በቃ እስከምን ብላት። ወይኔ አንቺ ጅብ። ብላት ብላት። አኝከው ለምን ትተፋዋለህ? አኝከው። ሳታኝከው የት ነው የምትተፋው? የሚተፋ ይትፋ። አኝከው ወላሂ አኝክልኝ፣ አኝከው። ተረጋጊ፣ ልመሽ። አዎ። ያው በል ኢየሱስ። ተቀጪ ኪዲ ተቀጪ የፈጠነ። እናቴ ትሙት ሳር የለም። ኧረ አንቺ winter እኮ ነው። ምን አገባኝ እኔ ጋር ታዲያ ፀሐይ ነው ዋናው። እኔ ጋር winter ነው። Okay ወይ ሮዚ፣ ኧረ መኪና መጣብኝ። ሮዚ መኪና መጣ። ወይኔ ጉዴ መኪና መጣ። ወይኔ ወይ አብዳለች ብለው ቆይ ሮዚ ይሄን ነው ያለው። ሁለተኛውን ተቀጧ። የ20 ምናምኑ። ኧረ እባክሽ ተይ እንጂ። እውነት። አንቺ ስሚ፣ ይሄን ያለው ጋጩ ምን አገባኝ ቢዩ ቢያት ለምን በስነ ስርዓት ዝቅ ብለሽ እያሳየሽን ጋጭ እንደ ናሁን። በጣም ነው የሚመራው። ይሄኛውማ ባህል እንትን ነው የአባባ የ Christmas tree። ወይኔ ጉድ ፈላ። ወይኔ በጣም ነው የሚበርደው። ተቃጠለ። እሺ ሁለተኛ አትቀጡም። ናሁም አሁን የተቀጣችሁት ለምን separate? Okay በ19 ሺ ነበረ። እባክሽ አንደኛ ሻወር ያልሽን በ19 ሺ ነበረ። ለምን እሱማ እንትን አዎ ጋጩ ጋጩ። ሮዚ እንዴት ነው ምግብ እንዴ? እሺ እንዴት ነው ጋጩ። አረ ተረከፍ የሆነ ነገር ወደ ላይ ይነሳለን እንደ ሀሳብ እየተነሳ ነው። አረ እንዳረግሽ፣ አረ ረግጠሽው እንዳትወድቂ። በአፏ ልትደፋ ነው እንዴ ረግጠው? አረ ሰብሰብ። ሮዚ እኔ አይታየኝም፣ ምንም ነገር አይታየኝም፣ ጨለማ ነው። እኛ እኮ ብዙ ብዙ ማየት የሌለብንም አየን እኮ። እየበላች መሆኗን በምን እናውቃለን? አሁን ለምንድነው ተቀጭ የማትላት partner? ፊት ተቀጃ በስርዓት ምን ምን አባሽ ነው የምትፈልጊው አንቺ? ተቀጣሁልሽ አንዴ። እየቃምሽ ነው እንዴ እንደዚህ? አንቺ እናቴ ትሙት ይኸው። ውረጅና ጋጭ። እንዴ አረጋጭ ግን። ወይኔ ልደታ ማርያም። አዎ ጋጩ ጋጩ። ውረጂ ውረጅ። ውረጅ። አንተ ለምን ሻወር እንደማትገባ እኔ ምን አውቃለሁ? ኧረ ሰብሰብ፣ ሰብስቢው፣ ኧረ ሰብስቢው፣ ሰብስቢው። ሻወር ያምሻል እንዴ? ሻወር አልገባም። እሺ በቃ ጋጭልን እንዲ ኧረ ተፋችን። እናቴ ትሙት ግጫለሁ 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 ግጫለሁ። እግዚአብሔርን ጋጭላት፣ ጌታን አንድ ጋጭ። ኧረ ብስሚላሂ ግን በጣም እንደምታ አንቺ ወላሂ ላዝ ተቀቡ ውሃ ላይ ተንከባለ ስትል ግን አሁን እየተንከባለልን ነበር። እሺ እስቲ እኔ ምን አልኩኝ? ጋጭላት እኮ እያልኩ ነው። ጋጭላት ይኸው ልክ ይህ ጋጭ። እግዚአብሔርን እየጋጥኩ ኪዲ ራቅ አድርጊው ካሜራውን፣ አይታይም። እኛ እኮ light ኡ ነው የሚታየን። ጌታን አይታይም ኪዲ።